Antuunni du'a geesse adurree funyaan suufti. Baay'inni keenya si gubee kan si cinqu kanatti, gaafa lolatti guuruu hoo Kadirii fi Mahaammadiin hambifteettaa manatti. Biyyi kan keessan jettee gola keessaa funaanaa, har'a immoo amantaadhaaf lammii sadaffaa taana. Gaafa muddama keetii kakaan lafa sachooftee kanarra Araba jettu maal dhufte? Antuunni du'a geesse adurree funyaan suufti. Baay'inni keenya si gubee kan si cinqu kanatti, gaafa lolatti guuruu hoo Kadirii fi Mahaammadiin hambifteettaa manatti. Biyyi kan keessan jettee gola keessaa funaanaa, har'a immoo amantaadhaaf lammii sadaffaa taana. Gaafa muddama keetii kakaan lafa sachooftee kanarra Araba jettu maal dhugde kan machoofte? Warri aangoo kennitaniin maaloo nurraa dhowwaanii, jibba garaadhaa qabu baasee hime gowwaanii. Maaltu isii laaqxisa waan hin beekne mi'aasaa, sila kan isiin hoggantu amantii moo siyaasa? Nuti siidhaaf obsinaan ergan beenne galataa, namtittii sangaa kana kaasaa waatu dhalata. Akka ree dhugaa qabdi maal laman goone quuftii, hantuunni du'a geesse adurree funyaan suufti. Nan dur jedhe ammaa sitta deebi'adhu, akkan Rabbii jecha hunda keessan jaalladhu, Rabbiin na arga kaan keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo sinirraan qusadhu, hamma lubbuun jiru isin hin dagadhu, yaabbola akhiraa wantan dhaammadhu nan dagatin, Rabbii jecha na yaadadhu. Khaaliqa kee bira rahmata naa kadhu, akka Rabbiin bira maghfiraa argadhu, yoonni naa rahmate abadin salphadhu. Yaadadhu naa kadhu Khaaliqa ardiif samaa, natamannaa liqaa'aka bisalaama. Yaa Rabbi fanuu galche haqiiqaa Islaamaa, natamannaa liqaa'aka bisalaama. Yaa Rabbi fanuu galche haqiiqaa Islaamaa, natamannaa liqaa'aka bisalaama. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Gaafiidha obboleewwan keenya. Uummanni Itoophiyaa kun dhiiras ta'u dubartiin gaafa reef biyyaa ba'u akka malee nyaata kana nyaata. Womatti kennan nyaata. Woma argate hin dhiisu, hin nyaata jechuudha, garaan isaa fayyaadha. Ruuza hin nyaata. Biddeena hin nyaata. Kuduraa fi fuduraa hin nyaata. Asirratti kenne ni dhuga. Hayyi nyaataa inuma nyaata. Garuu gaafa alarraa galee nyaata nyaatee guddate sana garaan isaa hin nyaatuuf tole jedhe. Innooti gaafa biyyaa ba'u nyaata takkaan argine iyyuu na albaase hin nyaate. Gaafa immoo biyya alaarraa gara biyyaatti deebi'u waan itti dhalatee nyaatee ittiin guddate sana garaan isaa maaf dadhabe? Garuu koora miti. Ani matuma kootti iyyuu nan arge waan ta'eef jechuudha. Maaliif wanni kuni? Yoo garaa isaatu wallaalee jenne, gaafa biyyaa ba'u nyaata biyya namaa ka duraan nyaatee hin argin maa wallaaliin?